Yeroonii fi soommana furtu gartee du'aa'ii tana jechuu hin dagatin. Du'aa'ii tana ergamaa Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam nu barsiise. Duba viidiyoo kana dhageeffattee of biratti hin hambisin, obboleen keetiif share gootu malee hadaraa bira hin kutin. Yeroo soommana furru san gartee du'aa'iin nuuf qeebalamti. Yeroo san du'aa'ii godhachuullee hin dagatin jecha nabiin Rabbii hogganii fi gartee soommana dura furu san dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruuqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba adh-dhama'u, dheebuu nurraa deemtee jirti. Wabtallat al-uruuqu, kokkeen goggooydellee jiitee jirti. Wa thabata al-ajru insha Allah, yoo Rabbiin je'e insha Allah ajriillee nuu sabattee nuu barrooytee jirti jaa nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruuqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhikrii tana jechuu hadaraa hin dagatin. Viidiyoo kana obboleeyyan keetiif share gootu malee hadaraa bira hin kutin. Akkasuma ji'a kabajamaa ji'a Ramadaanaa kana keessa Qur'aana gartee walis sassaabne bakka Qur'aanni hin jirre baadiyaa geessaa jirra. Hadaraa kottu sadaqaa jaariyaa bareedduu tana sii fi maatii tee, haadha abbaa kee, nama fuula Rabbii sirraa jiru hundaafuu sadaqaa jaariyaa niyyachuu ni dandeessa. Kottaa waliin taanee Qur'aana bakka Qur'aanni hin jirre waliin haa geessinu isinin jaa. Gama WhatsApp kiyyaa 09 35 63 23 28 WhatsApp kanaan harkachuu dandeessani. Kottaa waliin taanee Qur'aana binnee baadiyaa waliin haa geessinu isinin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.